sirna gumaa qaamota namaa hir'ataniif baafamu Oromoota Maccaa naannawa Amboo biratti. Lafa jirtan marattuu nageenyi keenya kabajaa isin bira nuuf haa ga'u. Kabajamtoota, dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Sagalee Dirree Shaggar jaalatamoo. Sagantaa keenya hundee Oromummaa har'aatiin haala Oromoo wal dhabdee namoota gidduutti uumamuun yoo qaamonni namaa miidhaman yookiin hubaman, citan, naaffatan, laamsha'an, walumaa galatti yoo faayidaa silaa uumamaan kennuu malan kennuu dadhaban akkaataa ittiin gumaan itti kaffalamu isiniif dhiyeessina. Maddi odeeffannoo keenyaa guutummaatti kitaaba Hambaa Abbaa Sirna Gumaa fi Bu'aa Bayii Jireenya Gootota Oromoo jedhu kan barreessaa Tasfaayee Dhaabaa Bayyanaa bara 2023 maxxanse ta'uu dursinee isinii ibsuu feena. Barreessaa Tasfaayee Dhaabaa gumaacha guddaa dhalootaaf godhaniif maqaa dhaggeeffattoota Sagalee Dirree Shaggar guutuutiin galateeffachaa garuma sagantichaatti isin ceesifnaa kunootii itti dhiyaadha. Gumaa qaamota namaa hir'ataniif baafamu. Gumaan namaa, gumaa lubbuu fi gumaa qaama namaa hir'ate jedhamuun bakka lamatti qoodama. Gumaan lubbuu waraana ciibsanii, farda luugamanii, kormaa fi goromsa camadanii, qeerroo fi qarree waanjoo baachisanii, beerri kalaalee fi cifiree baatee dhugaa barbaadanii haqa irratti hundaa'uun seera keessa darbuu qabu guuttatee murtii kennamu yoo ta'u, gumaan qaama namaa hir'ate ammoo osoo waraanni kallachi caaccuu siinqee fi kan kana fakkaatan hin baane kan jaarsonni gumaa fi gumee jidduu galuun nama miidhee fi miidhame walitti fidee gumaa baasisuun haqa dhugaa fi 50 waliif baasanii walirraa dhugaa fudhachuun araarri jaalalaa fi haaloo of keessaa hin qabne itti raawwatudha. Gumaa qaama hir'ateef baasuu keessatti akka gumaa lubbuu, colleen luugamaan, qeerroo fi durbi qarree wanjoo baachuun akkasumas sirni isgootaa raawwatamu hin jiru. Gosni gumaa kun namoonnii fi gareewwan wal midhan gidduutti badiin lammataa akka hin uumamnee fi haaloo wal baafachuun akka hin jiraanne, nageenyi jaalalli obbolummaan deebi'ee akka dhufuu fi nageenyi akka bu'u kan taasisu handhuura seera nageenya buusuun araaramuuti. Qaama hir'ate kamiifuu gumaan akka ba'uu fi qaamolee garaagaraa hir'ateef gumaan ba'u adda addummaa qaba. Sirni gumaa baasuu qaama hir'atee gadaadhaa gadaatti, bokkuudhaa bokkuutti fi araddaadhaa araddaatti garaagarummaa haala yeroo keessa jiruutiin qaba. Sirni gumaa baasuu qaama hir'atee kan Tuulamaa, Maccaa, Gujii fi Booranaa akkasumas kan godinaalee biroo adda addummaa qabaachuu danda'a. Seera gumaa ijaa baasuu. Iji qaamolee namaa keessaa isa tokkoo fi isa olaanaa waan ta'eef gumaan ijaaf baafamus olaanaadha. Ija malee sochaanii waa arguun rakkoo cimaa waan qabuuf seerri gumaa ijaa qaamota biroo faana yommuu ilaalamu ol ka'aadha. Akka seera bokkuutti namni tokko rukuttaanis ta'ee meeshaa biraatiin ija namaa rukutee yoo jaamse ija tokkoof qarshii 70,000 baasa. Namni gumaa ijaa nyaatu tokko maallaqas ta'ee horii mataa irraa deebisu qaba. Kunis gumaan nyaatamu gumaa dabdee waan ta'eef gumaan guutummaan guututti hin nyaatamu. Gumaa hunda yoo nyaatan dabdeen gumaaf ba'e nama hin hanqatu jedhameetu amanama. Dhimmoota kanarraa hubachuun kan danda'amu qaama namaa hir'ate keessaa gumaan ijaa olaanaa akka ta'ee fi iji lamaanuu yoo bade yookiin jaame gumaan bahu dachaadha. Gumaan kun gumaa lubbuu namaatiin walitti kan hiiqu ta'uu isaatu hubatama. Bakkee tokko tokkotti ija jaameef raaddeen 4 illee dabalataan bakka itti kennamutu jira. Gumaan horii sooramaa nama miidhamni ijaa qunnameef kennamu mataan deebi'ee raaddee 3tu gumaan ba'a. Sababni gumaan sooramaa raaddeen yookiin goromsa ta'eef raaddeen dhaluudhaan hortee waan baay'attuuf namni miidhame bara jireenya isaa guutuu akka ittiin tajaajilamuuf yaadameeti. Namni iji isaa lamaanuu hir'ate qixxee nama du'etti ilaalamuu irra darbee namni kun jireenya hawaasummaa keessatti haala inni ittiin hirmaachuu danda'uun gumaa horii keessaa fardi ni bitamaaf. Kunis namni kun ija malee socho'uu waan hin dandeenyeef bakkaa bakkatti kan sochoosuu danda'u nama gargaaru waliin fardatu bitamaaf. Seera gumaa ilkaanii baasuu. Waldhabdee namoota gidduutti uumamuun ilkaan hirrachuu yookaan miidhamuu danda'a. Ilkaan nyaata bulleessuu qofaaf osoo hin taane miidhagina qaamatiif illee akka oolu afoolli Oromoo garaagaraa ni ibsa. Gumaan ilkaanii kan baafamu
Miidhama ilkaan sanaa irratti hundaa'uun kan cabe, kan buqqa'e, kan fottoqe jechuun garaagarummaa qaba. Seerri gumaan ilkaanii fi seerri gumaa ijaa garaagarummaa qaba. Seerri gumaa ilkaanii horii dhiigas ta'ee gumaa horii ittiin sooraman hin qabu. Yaada kanarraa kan hubatamu seerri gumaa ilkaanii gumaa maallaqaa qofaan kan ba'udha. Seerri kun seera gumaa ilkaan fuulduraa, seera gumaa ilkaan duubaa, seera gumaa ilkaan jalaa fi gubbaa jedhamuun adda qoodama. Gumaan isaallee garaagarummaa qaba. Ilkaan fuulduraa. Ilkaan fuulduraa bareedina, miidhaginaa fi tajaajila biraatiif kan oolu ta'uu isaa afoola Oromoo keessatti sirbi armaan gadii ragaa ta'uu danda'a. Qamadii qarqara caakkaa yaa bubbee na tuullachiisii, kaarruu kee shanan lakkaa'ee shananuun adhungachiisii, qalloo ilkaan baddeessaa beenu sin gaggeessaa jedha Oromoo yoo sirbu. Ergaa afoola kanaa irraa kan hubatamu kaarruun ilkaan fuulduraa akka madda miidhaginaa, jaalalaa fi qulqullinaatti kan tajaajilu ta'uusaati. Namni ilkaan fuulduraa irra keessan cabe tokko bareedina dhabuun ala miidhaan isarra gahu jiraachuu mala. Gosa nyaataa barbaade soorrachuu irratti rakkoon mudachuu danda'a. Sababoota adda addaa irraa ka'uudhaan gumaan ilkaan fuulduraa inni gubbaa fi jalaa garaagarummaa qaba. Seerri gumaa ilkaan fuulduraa isa gubbaa, seera gumaa ilkaan fuulduraa isa jalaatii gadi. Sababni isaas ilkaan fuulduraa inni jalaa hancufa yookiin gororaa fi arraba to'ata. Namni ilkaan fuulduraa inni jalaa cabe gorora yookiin hancufaa fi arraba to'achuu hin danda'u. Namni gororaa fi arraba isaa hin to'anne adda babaayee hin ba'u. Hawaasa faana yaa'ii adda addaa irratti hin hirmaatu taanaan biyya keessaa ba'ee salphatee manatti hafeeraa jechuudha. Seera gumaa bokkuu yeroo kanaatiin gumaan ilkaan fuulduraa inni gubbaa qarshii 7,000 yommuu ta'u, ilkaan fuulduraa tokko ol cabe taanaan qarshii 7,000 baay'ina ilkaan cabe sanaatiin baay'achuun gumaan bahee seerri araaraa raawwatama. Gumaan ilkaan fuula duraa inni jalaa qarshii 9,000 kan ilkaan tokko ta'a. Seerri gumaa ilkaan fuulduraa inni gubbaa seera gumaa ilkaan fuulduraa isa jalaatii gadi ta'uu isaatu hubatamuu qaba. Ilkaan ha'oo. Seera gumaa ilkaanii ilaalchisee gumaan ilkaan ha'oo gumaa ilkaan fuulduraa ni caala. Sababni isaas ilkaan duubaa meeshaa cimaa uumamaan argame soorata jireenyaaf ta'u kan daakudha. Ilkaan fuulduraa garuu bareedinaa fi tajaajila adda addaatiif oolus hanga ilkaan ha'oo tajaajilli inni kennu baay'uma lubbuu faana waliin qabatu. Gumaa ilkaan duubaa yookiin ha'oo kan ilkaan tokko qarshii 12,000. Ilkaan ha'oon soorata nyaataa waan daakuuf namoonni ilkaan duubaa miidhaman midhaan dheedhii kan akka akaayii waan jajjabaatu kan akka foonii fi kan kana fakkaatan soorachuu hin danda'an. Ilkaan duubaa cabuun miidhaan namarraan geessisu cimaa waan ta'eef gumaan isaas olaanaadha. Seera gumaa harkaa baasuu. Sababa wal dhabdeetiin yookaan balaa tasaatiin qaamni harkaa yoo hir'ate gumaan ba'u kan mataa isaa qaba. Namni harka hin qabne hojjetee jireenya isaa gaggeessuu waan hin dandeenyeef gumaan harkaa gumaa ijaatiin walitti dhiyaata. Qaamota namaa keessaa kanatu caalatti barbaachisa. Qaamni kun hin barbaachisu yoo jechuun rakkisaa ta'ullee ijji, harki, lukti murteessaa akka ta'e hubachuun ni danda'ama. Manguddoonni gumaa fi gumee odeeffannoo barreessaa kitaaba kanaatiif kennan akka ibsanitti gumaan harka bitaa fi gumaan harka mirgaa wal caala. Kunis sababa mataasaa akka qabuu fi seerri gumaan harka bitaa fi gumaan harka mirgaa dhiiraa fi dhalaallee garaagarummaa qaba. Kana malees gumaan harka cabee fi gumaan harka citee garaagarummaa qaba. Qorataan seenaa obbo Alamaayyoo Hayilee namoota qaamni harkaa miidhameef akkaataa fi ilaalcha hawaasni Oromoo gumaa harkaa ittiin baasaa ture seenaa irraa kaasuun yommuu ibsan, bara duriitti nama harkisaa cite tokkoof garbichatu bitama. Garbicha jechuun nama maatii tokkoof humna isaatiin jiruu isaa gatee itti galee tajaajilu jechuudha. Garbichi kan bitamuuf nama miidhamni harkaa irra ga'e sanaaf sanyii akka facaasu jedhameetu jechuun ibsee jira. Uummata Oromoo biratti sanyiin iddoo guddaa qaba. Namni sanyii facaafatee alaa hin qabne akka jiraachuu hin dandeenyetti fudhatama. Oromoon waan hunda dursa sanyiidhaaf bakka kenna. Nama qaamni hir'ate dhiisaatii nama namni jalaa du'eefiyyuu walitti birmachuun sanyii facaasaaf. Sanyiin hin nyaatamu, sanyiin hin gurguramu, sanyiin wanti tokko itti fufiinsan akka jiraatu taasisa. Sanyiin abdiidha. Kanaafuu nama qaamni harkaa hir'ate tokkoof namni sanyii facaasu barbaachisaadha.
hojiiwwan gurguddoo hojjechuudhaan harki mirgaa harka bitaa haa caalu malee gumaan harka mirgaa dhiiraa garuu gumaa harka bitaatii gadi. Gumaa harka bitaa. Gumaan harka bitaa dhiiraa gumaa harka mirgaa ni caala. Harki bitaa tiksee qaama hundaati. Harki bitaa balaa yoo namatti dhufee ofirraa qolachuu yookaan ittisuu malee balaa namarraan gahuun hojii isaa idilee miti. Kanaaf harki bitaa harka gaachanaati jedhama. Akkasumas harka nageenyati, cubbamaa miti. Gaachana bitaan qabatu, eboo mirgaan qabatu. Harki bitaa kan dhiiraa hammachuudhaan jaalala burqisiisuu danda'a jechuudhaan Oromoon garaagarummaa harka mirgaa fi bitaa ibsa. Harki bitaa fi ilmi quxusuun galgala keessa nama fura. Harki bitaa cabe jechuun lubbuun bade jechuudha. Harki bitaa cabe jechuun lubbuun bade jechuudha. Yaanni Oromoon jedhu ragaadha. Harki bitaa cite jechuun dhiirri tokko harka ittiin haadha manaa isaa hammatu waan dhabuuf akka hiddi dhalootaa adda citeetti tilmaamama. Ilaalchi hawaasni Oromoo harka bitaatiif qabu hojii hojjechuurra darbee faayidaa dhimma adda addaa keessatti qabuun madaalama waan ta'eef bakka addaatu kennamaaf. Namni harka bitaa dhiiraa cabsee fi kute akkasumas harka mirgaa dubartii cabse yookiin kute akka armaan gadiitti gumaa garaagaraa baasa. Namni harka bitaa dhiiraa cabse gumaa qarshii 10,000, namni harka bitaa dhiiraa kute gumaa qarshii 20,000 baasa. Akkasumas namni harka bitaa dubartii cabse gumaa qarshii 9,000, namni harka bitaa dubartii kute gumaa qarshii 18,000 baasa. Gumaa harka bitaa fi mirgaatiif ba'u kanarraa wanti hubatamu gumaan harka cabee fi citee gumaan harka bitaa dhiiraa fi dubartii garaagarummaa qabaachuu isaa, gumaa horii sooramaa akka qabuu fi keessattuu namoonni harki isaanii cabe bifa wal'aansatiin gumaa mi'eessituu akkuma haala yeroo isaatti jiraachuu isaatti hubanna. Gumaan harka bitaa fi mirgaa dubartii kan dhiiraa faana waliif faallaa kafalama. Harki mirgaa dubartii yeroo hedduu waan harki bitaa dhiiraa hojjetu dalaga jedhameeti yaadama. Harka mirgaa. Seerri gumaa harka mirgaa fi bitaa kan dhiiras ta'ee kan dubartii garaagarummaa qaba. Gumaan harka mirgaa dhiiraa hanga gumaa harka bitaan ga'u. Gumaa biraatiin seerri gumaa harka bitaa dubartii hanga seera gumaa harka mirgaa hin ga'u. Harki mirgaa dubartii soorata ilmi namaa sooratee ittiin jiraatu qopheessee soora jedhamee waan amanamuuf dubartiin daa'ima deessu irra caalaa harka mirgaatiin soortee hoosiftee waan guddiftuuf jiraachiftuu lubbuutii jedhameet fudhatama. Jaarsoliin gumaa fi gumee haala barreessaa kitaaba kanaatiif ibsanitti harki mirgaa kan dhiiraa hojii hojjetuun harka bitaa waan caaluu fakkaatus harki mirgaa balleessuu keessattis ga'ee olaanaa qaba. Harka badii raawwatu harka lubbuu balleessu harka cubbuun irraa hin fagaanne jedhameet hubatama. Cubbamaa harka cubbuutis ni jedhama. Gama biraatiin harki bitaa dhiiraa haadha warraa hammachuun seera uumamaa keessatti jaalala waan dabaluuf gumaan harka bitaa dhiiraa gumaa harka mirgaa ni caala. Gumaan harka mirgaa dubartii fi gumaan harka bitaa dhiiraa walqixxeedha. Kunis dubartiin harka bitaa boraafachuun harka mirgaatiin abbaa warraa waan hammattuuf akkasumas dhiirri harka mirgaa boraafachuun harka bitaatiin haadha warraasaa waan hammatuuf harki bitaa dhiiraa fi harki mirgaa dubartii yoo cite jaalala laaffisuu danda'a. Kanaafuu gumaan harka mirgaa dubartii gumaa harka bitaa akkuma caalu gumaan harka bitaa dhiiraa gumaa harka mirgaa ni caala. Gumaan harka bitaa dubartii hanga gumaa harka mirgaa dhiiraa ta'a. Gumaan qaamni harka mirgaa cabee fi cite garaagarummaa kan qabuu fi seerri gumaan ittiin ba'us haala armaan gadiitiin hojiirra oola. Gumaa harka mirgaa dhiiraa cabe qarshii 9,000, gumaa harka mirgaa dhiiraa cite qarshii 18,000, gumaa harka mirgaa dubartii cabe qarshii 10,000, gumaa harka mirgaa dubartii cite qarshii 20,000. Seerota gumaa qaama harkaa cabee fi cite kanarraa kan hubatamu namni miidhama qaamaa geessise tokko seerota gumaa armaan olitti tumame kanaan nama miidhameef gumaa baasuun wal dhabdee uumame furanii jaalalaa fi tokkummaan waliin jiraatu. Seera gumaa qubaa baasuu. Akka barreessan kitaaba kanaa odeeffannoon argate mul'isutti qubni namaa 5 gumaa garaagaraa qabu. Akkuma qubni namaa maqaa fi dheerina garaagaraa qabu faayidaa garaagaraas qaba. Qubni namaatu wal caala akkuma Oromoon jedhu gumaan qubaa fi faayidaan qubaas kan wal caalu ta'uu isaatti hubanna. Gumaa qubaa budduu.
Odeeffannoon barreessaan argate akka mul'isutti namni meeshaa qara qabuun dullaadhaan yookiin waan biroon quba abbuudduu cabse yookiin kute akkasumas faayidaan ala godhe gumaa armaan gadi baasa. Gumaan quba abbuudduu cabee qarshii 6,000, gumaan quba abbuudduu citee qarshii 10,000. Seerota gumaa quba abbuudduu kanarraa kan hubatamu qubni abbuudduu gumaa horii dhiigas ta'ee gumaa horii sooramaa hin qabu. Haa ta'u malee gumaa wal'aansaa qabaachuu danda'a. Kun immoo hir'inni qaamaa uumame qaamota kan akka ijaa fi ilkaaniitiin yommuu wal cinaa qabamu xiqqaa ta'uu isaati. Quboota jiran keessaa qubni abbuudduu gumaa mataa isaati qaba. Qubni abbuudduu hojii hojjetu keessatti gahee cimaa waan qabuufidha. Haa ta'u malee gumaa qubaaf kaffalamu namoonni darbanii waliif dhiisuu danda'u. Gumaa quba elmituu. Odeeffannoon barreessan kitaaba kanaa argate akka mul'isutti akkuma quba abbuudduu qubni elmituus gumaa mataa isaa qaba. Gumaan quba elmituu cabee qarshii 8,000, gumaan quba elmituu citee qarshii 12,000. Odeeffannoo jaarsolii gumaa fi gumee irraa argameen gumaan quba elmituu gumaa olaanaadha. Sababni isaa qubni elmituu saalqunnamtii gargaaruu keessatti bakka guddaa qaba. Qubni elmituu saalqunnamtii waan gargaaruuf hiddi sanyii namaa akka hin cinne gargaara. Dhaloonnis akka itti fufiinsa qabaatu qooda qabaa jedhamee waan amanamuufidha. Qubni elmituu meeshaa dhukaasee diina namaa fi biyyarraa tiksa jedhamee waan yaadamuuf loltuu biyya eegdu jedhameet amanama. Agarsiiftuu kallattis ni jedhama. Qubni elmituudhaa aannan elmeetti daa'ima guddisas ni jedhama. Kanaafuu uummata Oromoo biratti quboota jiran keessaa bakki olaanaan kennamaaf. Ilaalchi hawaasti Oromoo quba elmituu irratti qabu haala kanaan ibsuun ni danda'ama. Qubni elmituu nama tokkoo yoo hir'ate yookiin cabee hiddi sanyii namaa akka addaan cituttii fi miidhaa cimaa akka dhaqqabsiisutti hubatama. Kanarraa kan ka'e gumaan quba elmituu gumaawwan quba biroo kan caaluuf. Quba jidduu yookiin guddaa yookiin dheeraa. Qubni jidduu quba elmituu fi quba qubeellaa gidduutti argama. Quba lama mirgatti quba lama bitaatti hambisee kan argamu yommuu ta'u darbee quba guddaa jedhamees ni waamama. Qubni kun faayidaa isaatiin quba moggee yoo caale malee quboota hafan sadanii gadi jedhameet amanama. Namni beekee yookiin tasa meeshaa qara qabuun yookiin dullaadhaan quba dheeraa yoo cabse yookiin yoo kutee gumaa armaan gadi baasa. Gumaan quba dheeraa citee qarshii 6,000. Gumaan quba dheeraa cabee qarshii 3,000 ba'a. Gumaan quba dheeraa miidhaginaa fi seera uumamaa keessatti gargaarsa dabalataa kennuun alatti faayidaan isaa daran hedduu miti. Qubni kun yoo hir'ate hojii tokko hojjechuu keessatti dhiibban inni geessisu guddaa miti. Garuu akka ilaalcha Oromoo fi akka seera bokkuutti qaamni namaa kamiyyuu hir'achuu hin qabu. Yoo hir'ate gumaa mataa isaa qaba. Qaama nama hir'ate kamiifuu gumaa baasuun dirqama waan ta'eef namni miidhama qubaa kana namarraan ga'ee gumaa armaan olii kana baasuun sirni araaraa raawwatama. Quba qubeellaa. Akkuma maqaan isaa ibsu qubni qubeellaa quba qubeellaan itti kaawwatamu ta'ee quba jidduu fi moggee walakkaa quba jirudha. Sababa waldhabdee namoota gidduutti uumamuun qubni qubeellaa yoo cabee fi cite gumaa armaan gadii baasuun sirni araaraa raawwatama. Gumaan quba qubeellaa citee qarshii 11,000. Gumaan quba qubeellaa cabee qarshii 7,000. Seera gumaa quba qubeellaaf tumame kanarraa wanti hubatamu ragaan argame akka mul'isutti qubni qubeellaa kakuu yookiin waadaa abbaa manaa fi haadha warraa waan baatuuf quba kabajamaadha. Namni qubni qubeellaa kun cite akka kakuu yookaan waadaan citeetti ilaalama. Kana qofa osoo hin taane namni tokko osoo hin fuudhin yookaan hin heerumin miidhamni quba qubeellaa irra yoo ga'e dhiibban xiinsammuu namarra gahuu danda'a. Sababa kanaaf gumaan quba qubeellaa ol ka'aadha. Quba moggee. Qubni moggee tajaajilaanis ta'ee miidhaginaan faayidaan inni qabu isa xiqqaadha. Gumaan quba moggee citee qarshii 5,000. Gumaan quba moggee cabee qarshii 2,500. Akka ilaalcha Oromootti quboota shanan keessaa qubni moggee dalagaanis ta'ee ilaalchi quba kanaaf jiru gadanadha. Faayidaanis ta'ee dalagaa hojiitiin yeroo gumaa baasan biyyoo tuqaa fi dammaan quba moggee tuquun hirmii baafachuun ala miidhaan namarraan geessisu xiqqaadha. Seerota gumaa qubaa kana irraa wanti hubatamu gumaan qubaa gumaa maallaqaa, gumaa wal'aansoo fi gumaa mi'eessituu qaba.
Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kutaa tokkoffaa sagantaa kanaa asuma irratti xumurreerra. Kutaa lammaffaa fi isa xumuraa ammoo torban qabannee isinii dhiyaanna. Hagasittuu nagaan dhabinaa jechaa kanumaan nagaa isinitti dhaammannaa lafa nagaa tura.